Namoonni biyyaa bahanii jiraatan baay'eedha. Lammiileen biyya alaas hedduun isaanii biyya keenya keessa ni jiraatu. Nutis yeroo sirna wal harkaa fuudhiinsa baallii gadaa 75ffaa Gujii irratti hirmaachuuf achitti argamnetti lammii biyya alaa afaan Oromoo sirriitti dubbatu arginee isin waliin wal barsiisuu jaalannee jira. Qopheessee kan isiniif dhiyeessu Ansittiina Hajjiitii turtii gaarii nu waliin qabaadha. Maqaan keessan eenyu jedhamaa jennee turre kan jalqabne. Maqaan kiyya Abbaa Phexros jedhama. Abbaa Phexros biyya Meeksikoo irraa dhufanii waggoota dheeraaf nama biyya keenya keessa jiraatanidha. Waggaa meeqa erga jiraachuu jalqabdanii jennee gaafannee Abbaa Phexros haala kanaan nuuf deebisan. Keegaa si dhufe amma keegaa wagga 20 duratti biyya kiyya asila koera markanaaf guutuu tureera. Jenna mattooma gara biyya Asiyaa hin ta'in gara biyya Galcha ka jedhamu achi gara Bulle Hora Kajero achi jenna mattooma jalqabeera. Yeroo dikiyyuun duubatti gara biyya kiyya deebi'ee achiin duuba gara South Africa deeme Afrika kibba. Yeroon duuba jenna lameessoo gara biyya Solamo ka jedhamu mishooni Harowaatto yeroo dikiyyuu achi yeroon duuba as dhufe. Gara mishooni qilleensa Babicho ka jedhamu sirra fagootti akka kiiloomeetirii 7 asirratti. Jiruu biyya keenyaa fi biyya isaan itti dhalatanii guddatanii akkanatti wal bira qabanii nuuf ibsanii turan. Biyya kiyya Meeksikoo akka malee akka biyya Itoophiyaa guddaa ta'e. Biyya diqamooti guddaa. Achiin duubatti ammalee achillee namooti hedduu afaan dibbii natural languages yookiin local languages hin dubbatanii. Ifi ammoo jenna mattooma asii dhufe namooti biyya Itoophiyaa keessa afaan 38 natti fakkaata 63 akka dubbatisa jiran yenna dhagee akka malee malaaleera. Waan sanitiif diqaanii akka jedhe biyya kiyya akka biyya Itoophiyaa akka biyya kiyya namooti hedduu jirani. Ifi ammoo namooti afaan hedduu dubbatan jirani ammalee adda addaan jechuun different cultures addaan dibii hin jirani waan sanitiif akka hosee jaalladheeraas. Waan ani akka malee gammadeera namooti akka malee wal ulfeessanii waan kana nuti gara biyya dibiyyuu ilaallu waan guutuu hin jiru jechuun ijoolleen didikka abbootii sana akka malee hin jajjamanii hin ulfeessanii dargagooleen maanguddoon jenna dubbatannu waan tokko yoo isaan gaafatannu akka malee hin jajjamanii hin dhaga'anii waan santiif akka malee naaf hin tolla. Waan daafee culture yookiin tourism waan hedduu jira achi keessa. Guyyaa dibii dubbatisaan deemee fi ammoo annaafi kana waamu yookiin kaayila kiyya gara waan kana ka harkisu waan human values achi keessa biyya Itoophiyaa keessa akka jiru sanitiif. Waa'ee sirna gadaa gaafannees ture Abbaa Phexros isaanis akkanatti nuuf deebisaniiru. Jenna asii mattooma dhufe nuti ani qeessi mana kiristaanii kaatoolikii waan ta'eef nuti amma asii yaadoo hin dhufin duraan. Jenna nuti tajaajila jenna nuuf kennannu waan lama nu hin barsiisanii. Tokkeessoon afaan aduu nuti deennu baratiisa akka barbaachisu akka malee nu hin jajjabeessine lameessoo aadaan achi jiru akka hosee baratiisamaa fi waaqi karaa aadaan aduu nuti deennu mattooma mana kiristaanaa aduu hin deemin duraan mattooma dubbateera waaqi karaa bootiin tennaatiin waan dubbatee fi karaa kamiin waaqi achitti keessa akka dubbate nuti gurra kennaa baratiisa nu horachisa waan achi keessa duuchi dhageessa bikkisa baratiisa nu barbaachisa waan sanitiif yenna mattooma asii dhufe mattooma waan daafee afaanatiin gujitiin dubbatisaa fi akka barbaachisu hin beeka lammeessoon aadaa guuchi baratiisa akka barbaachisu hin beeka asii fagoorra waan ta'eef biyya qilleenso achi waan tureef seri guuchi wagga 8 aangoo akka dabarsan yenna dhagee guddoo gammadane morkiilee biyya nubbira akka jiru akka sanganta kana akka iteo akka jijiramu akka iteo ani waan beekeef asii dhufise jalqabe yenna mattooma wagga 10 ji'a duraatti asii dhufe yenna abantenna abba agatentenno aangoo gara waaqo duube yenna inni dabarse asii jiraayyuu achi dubaatti yenna waaqo duube gara jilo maadho aangoo dabarse asii ama yenna sadeesso asii jira. Jilo maadho enu dabarsu himbe kama ifi amu ama hindi besino boru himbe na tanafi ache ama achadi yenna hinde shino tanafi akamale nu ani kamade yenna mafia sedufu wan saniti filalisafi
morkiilee seera Gujii keessa waan jiru waan hedduu yenna gumiteu namooti yookiin yubooti tenna yookiin abangada kenna waan hedduu dubbatanii. Namoonni hedduun dimokiraasii fi sirna gadaa wal bira qabu. Isin waan kana akkamitti ilaaltu? Jennee gaafii gaafanneef ani luba mana amantaa Kaatolikiiti siyaasa keessa hin galu jechuudhaan Abbaa Phexros haala kanaan nuuf deebisaniiru. Nuti amalee qeessolee waan teneef Kaatoliki nuti qeessi Kaatoliki waan daafee politika keessa hin gallu. Waan asii keessa jiru biyya kiyya akka jiru biyya Ameerikaa yoo biyya Euroopiyaa nu politika keessa hin gallu. Nuti waan barbaannu waan ilaalu waan dubbannu waan daafee human values present ka jiranu. Jechuun waan hosee yookiin kennaansa guddaa ka namooti qabannu waan saniitiif dubbanna. Kanaaf waan daafee asii waan dubbatisa danda'u maani abbootii Gujii yenna isaan aangoo dabarsanu isaan hin beekani aduu hin jalqabin duraan woga sadeeti aangoo akka dabarsiisa barbaachisu hin beekani. Kanaaf aangoo loo hin fudhatin matomma hin qopheeffatani achiin dubaatti aduu hin dabarsin duraan amaalee hin qopheeffatani nama diibii aangoo ka fudhatan yookiin balli ka fudhatan hin qopheeffatan. Achiin dubaatti yenna dabarsanu guutuu hosee jechuun namni tokko yenna aangoo fudhatu hin beeka dubaatti nama diibii dabarsee barbaachisu hin beeka. Sharing of power hintea. Sharing of power akamale hintola. Nama tokoche yookiin grupi tokoche buni toko kofa power yon yana mara kufudhato hintolu maafi nuti duchinu wal qarqarisa dandeenya. Nuti duchinu richness hin kanna. Biqinaansa yookiin badhaasa haydu hin kanna morkanaafi yoo adoo yoo wal qonnu akamale wal qarqarisa dandeenya. Waan san ilaala Gujii waan kana hin qabanii. Sanaafi ani waan daafee seera Gujii aadaa Gujii waan saniitiif guddoo gammade waaqa waan daafee isaniitiif guddoo galatoomfadha. Nyaata aadaa keessaa maal nyaattu jennee Abbaa Phexrosiif gaafii kaasneef marqaa fi itittuu baay'een jaaladha. Wanta Gujii nyaattu hundaa ni nyaadha jechuudhaanis nuuf deebisaniiru. Akka malee kan jaallatu marqa. Marqa sanii akka malee jaallata lameessoo waan amma uniisa itittuu. Itittuun jaallata bakka. Namooti tokko kana beekan baaba yoo kan gara kiyyaa hin dofta gara mana kiyyaa koi anaan qopheesseera basiif jedhani beekta. Kanaaf ana beekani ani itittuu akka jaallatu ifyaamoo marqa yenna maara kennisa waan dandeefi sunni hin jaallata. Ifyaamoo liqqoo ijoollee hin jaallata wanta hedduuchi. Ani waan jedhu waan Gujii nyaattu waan inni nyaadha. Gujiin marra yoo nyaate inni marra nyaadha. Sunni hin jiru. Uffata aadaa Gujii uffataniif qofa aadaa beekuu miti jechuudhaan dargaggootaafis dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Ani waan amma messaaji yookiin dubbi tokko yoo qabu amaalee waan daafee waan gara dargaggoolee. Amasi nuti aadaa Gujii mana kaiteo ilaalleerra. Ifyaamoo akka ani hin beeku sirriitti hin beeku ifyaamoo afaan yoo baleessin isin anatti ifyaamoo yenna ilaalu akka culture bicha hin ilaalani. Culture external culture. Superficial culture jechuun aadaa ka gubba jiru jechuun kaonni keessa kan hin galle yookiin achi keessa jira jechuun isaaniif Gujii ta'isa uffannaa qofa uffatisa isaaniitiif fakkaata Gujii ta'isa. Ifyaamoo Gujii ta'isa uffannaa qofa uffatisa mooti. Kun waan salphaa. Frenjili tokko yoo bitatee achiin duubatti yoo dhufe inni lakkasi ta'e. Akkasumas kanaaf kun waan tokko hin mul'isu. Namni tokko ka faarii ta'e yookiin ka gameelii ta'e uffannaa Gujii uffatu yennoo dhufe Gujii akka itti mul'isan ifyaamoo kuni uffannaa Gujii mooti jechuudha. Gujiin jechuun eenyummaa Gujii maal akka ta'e dargaggooleen tenna isaan qabatisa barbaachisa. Eenyummaa Gujiin maal akka ta'e isaan yoo hubatanu sirriitti yoo ilaalanu achiin duubatti yoo gaafatanu waan tokko asirra yoo fudhatanu isaaniif guutuu hin tola. Isaaniif hin tola nulle hin tola. Gujiin jechuun namni tokko ka ta'e ka ulfina qabu ka ulfina namaaf kennu Gujiin jechuun waan hedduu achi keessa jira. Waan jechuun Gujii forjii ta'isa dandeetta. Dargaggooleen tenna Gujii forjii ta'isa danda'ani. Ifyaamoo hin barbaachisu. Frenjii Gujii tokko hin jira inni forjii jira. Kanaaf hin ga'a. Namoota amma barbaachisu dargaggooleen tenna karaa meediyaa karaa teknoolojii maayikiroofoonii hin qabanii moobaayilii hin qabanii rekoordii hin qabanii kanaaf waan hedduu asii waan duchi nu dhageessa jiranii waan abbootiin tenna dubbatanu dhaga'anii caqasanii fudhatanii achiin duubatti waan fudhataneef karaa jireenya isaaniitiin yoo waan guutuu hosee namoota akka malee
bugum yena iteo yenna meka seati meka abotin tenna dubatane yuboti yokin abaga dota kenna meka dubatane sen yenna meka dubatane wanda fesera gujitin sera yokan yo fudano nuduchi bigudo hosenati fakata. Nutis erga afaan Oromoon hagana dubbisneen booda addunyaaf dhaamsa akka dabarsanii fi yeroo jalqabaaf garana dhufan maal eeganii akka turanis afaan Ingiliffaan gaafannee isaanis haala kanaan nuuf deebisaniiru. Well, the first time I was here, you know, I mean, we as Catholic Church, we don't decide where to go. We listen to our superiors and they send us to different places. My first intention for me was to go to South Africa, but then there was the apartheid in that time. It was very difficult to enter into that country, and that's why they suggested me to come here. And the first thing I heard was very close. The first thing I heard, I talk about coming here, it was 1988, 88, 89. By 1985, there was a big problem in Ethiopia, the famine that it was called, where so many people died. So the first impression, the impression that many people have in the past, you know, it was this one, you know, the famine. Of course, it was very much focused in one place, but it's not everywhere. But then the big surprise when I arrived here is to see all this beautiful country, you know, with beautiful land, open land, you know, and really, you know, when I was assigned to this place, I saw this place. I started working with the people in the forest here and there, and I really realized, and I said to myself, really, God loves the Guji. Turtiin Abbaa Phexros waliin goone kana fakkaata ture. Ansittiinaa Hajjii ture nagaatti.